Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Bareeddu teenya, Rabbiin suma bareeche, wallaahi Rabbiin si bareeche, seeraa fi heera sii buuse. Qur'aana dhaggeeffadhu, sirba dhiisi, Allaha kee sodaadhuuf gubbatti. Wallaahi sin fayyadu, sirraa hilleen tolu, sirraan tolu. Qur'aana Rabbiitii sirraa tola, ibaadaa Rabbiitii sirraa tola. Dhiisi, aadaa Oromoota sirraa bareedda, hijaaba irraa bareedda. Sirbi sirraan bareedu, sirbi aadaa shayxaanaati. Dhiisi, taa'i. Wallaahi Qur'aana Rabbumaa jecha qare, sirba Rabbumaa jecha dhiisi. Qabrii teetii jecha hin duuta guyyaa tokko. Guyyaa tokko innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun siin jedhanii si dhiqanii lahaddii keessa si kafananii si kaayuu deeman. Kanam tokko sirbi kun si wajjin seena. Yaa Rabbi, nu qaceelchi, nuufis qaceelchi. Arabee teenya, assalaamu alaikum. Intala sabaa fi intala amantiidha. Akka obboleessa kee Islaamaati sabaatittiin si yaadachiisa. Waan ati dagatte du'a jechuu. Ta'anaa fi sirra qabeenya qabdu. Ta'anaa fi sirra bareeddu. Aangoo qabdu. Meeqa biyyeen fuute. Biyya ati amma jirtu biyya Nabi Muhammad. Duuti nama tokko hin dhiiftu. Nama hin duune irraa hin dhalanne naafeeti. Du'uuf teenya guyyaa tokko. Anis fuula Rabbiin hin dhaabbadha, nabiyyiinis hin dhaabbata, asis hin dhaabbata. Jahannamiifis dalagatan malee jahannam hin seenan. Jannatallee dalagatan malee jannata hin seenan. Addunyaa tanarra huccuu malee dhufte. Birrii malee dhufte, asumarratti dalagattee argattee qabrii teetitti guyyaa dirree maashar galata argachuuf teessaa. Yaa Rabbi, nu qajeelchi. Qajeele karaan Nabi Muhammad, nagaaf rahmanni kee min bila adade irraa jiraatu, amma samii bardee utuu isaan hordofte addunyaan kun hundi. Na'imaa Jaarsoo, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na dhageessa, Na'imaa. Silaa'uu sirbu jirta, na dhageessu. Yoo ergaan tun si bira geesse, Rabbumaaf ji'i dhiise, wallahi dhiisi, sirraan toltu. Quraana qaree, Quraana barsiisi, khayri dalagadhu, qabsoon akkanaa miti tolee dhiise. Duuti sirra godhuufis dhiifama. Gartee hin caffarin, yoo humta obbachuu deemtanii maa ta'e. Yoom tobbata? Naman duuna irraan dhalanne hin duuta. Guyyaan gamanaa fi gamana jaan jirtu. Guyyaa namni gamanaa fi gamana si garagalchee qaama kee kana si dhiquu dhufa. Guyyaa ati huccuu uffachuu hin dandeenye dhufa. Guyyaa ati salaatuu hin dandeenye dhufa. Guyyaa ati deemuu hin dandeenye dhufa. Guyyaa ati dubbachuu hin dandeenye dhufa. Guyyaa fuula Rabbiitis dhuftuu dhufa. Yaa Rabbi, na himaa qajeelchi. Assalaamu alaikum obboleettii too, maqaan keetillee Madiina jedhama. Madiina Rasuulaa Rabbi si haa dhabu. Maali uummanni sirba malee Quraanaaf hin qophooyne? Maali uummanni qabriif hin qophooyne? Maali shamarree akkuma jirtutti artistuma taatanii? Aboo, Rabbi si haa qajeelchu. Yaa Rabbi, mucaa teenya tana qajeelchi. Ani hin beeku. Inni humna koo isoo teetirra nu yaaddi famous nu godhee warra jira. Awoo, eessatti yoo Rabbi ikhlaasa nu haa kennu. Yaa obbo Idris, assalaamu alaikum. Naa hun dhageessu, sirba cafaru jirta. Huccuu tee moo huccuu maashaallaa jenne. Sirba auzu billaahi mina shaytaan irrajiim. Rabbi irraa si haa fageessu obbo. Faaxeenuu cafaruudhaan, hudduu si dhaadheeressuudhaan mataa nu dhukkubsite. Ati ittiin dabalamin, koottu waliin itti haa qabsoynu. Karaa Nabi Muhammad haa qabannu. Har'a akkana akkana jetta. Guyyaa boru jechuu hin dandeessu. Wahii maatii namni hin duune irraa wayi dhalatte, namuma duurraa dhalatte hin duutu. Anin si gorsu kun si dura deemuu mala, dhimmaate na boodaafuu jira. Dhiis, laphee tee tana Quraanaan guuttadhu, sirba dhiisi, miliqi, miliqi, taa'i gadi gara Quraanaa miliqi, jijjiirradhu. Wallaahi fuula Rabbi dhufuu deenya. Yaa Idris, Nabi Idris qareemee waan seenaa isaa, yaa Rabbi qaceelchi. Yaa Rabbi. Yaa, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akka Sumeeyyaa haadha ammaartee. Wallaahi naman duuna irraan dhalanne ni duutatis gattaa'i, waan nama teessaa dhufa, duutis teessisti, qabrii keessatti rakkachuuf teesse. Yaa Rabbi, nu qaceelchi. Taa'i, deem, Quraana qare. Naafii teenya, salaamu alaikum. Aannan ufumaa jiina dhugi jeejaan. Nama hin duune irraa hin dhalanne hin duuta. Taa'i. Kadiir keenyatti osoo sinnin. Kadiir dhiiroo si argee. Kadiiruma Rabbi argisiisu. Taa'i, inshaallah. Dhiisi sirba, Qur'aana, deem darsii masjida dhaqi, Oromiyaa jirta. Baradhu tole, Rabbiin gattata Qur'aana baradhu. Rushdaa teenya, salaamu alaikum. Namni yeroo dhalatu harka duwwa dhalata. Birri addunyaa tanarratti dalagatee argata. Jannataas dalagatee argata. Jahannamis dalagatee argata. Warra jannataa nu haa godhu, sirba firaa dhiisi tole. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Wallahi hundi isaanii Islaama. Hundi keessan. Kaan Hamzaadha, kaan Abdii, kaan eenyu, kaan eenyu, kaan eenyu. Dhiiruma lamaan hin dubbatu. Jarri lamaan gubbaa jiru. Oromoodha. Islaam. Namni Rabbiin sodaadhaa waliin jiru hin jiru. Jarri kun hundi baatiin Ramadaanaa yoo dhufte nashiidaa fi Quraan irra kaayyata. Baatii 11 guutuu namni akka fedhe taa'aa oola. Baatiin Ramadaanaa isaan bira ta Rabbiiti jechuudha. Jarana alaysa minkum, sila isin keessa hin jiru namnummaan safuu beeku? Dhiisi haraamii fi halaalli safuu. Public jirtan, live jirtan. Jara keenya, du'a akkamiin dagattan? Fuula Rabbii guyyaa dhaabbatan akkamiin dagattan? Rabbiin nama qaba bar. Inna baxsha rabbika la shadiid. Qabaan Rabbii keetii jabdu. Inna rabbaka la bil mirsaad. Rabbiin keessa riphisee isin eegaa bar, jara keenya. Nama dilee isin hordofu kana ol Rabbi ka isin hordofuu jiru arba ishiriin sa'a. Yaa Iftuu, yaa Biiftuu, yaa Assuu. Rabbiin gartee jiruu teessan isin haa tolchu. Waan akkanaa kana Rabbi isin haa fageessu jedhan. Idduma akkanaa tana malee ooluu maa dhiiftan? Maa bakka Quraana itti baratan, bakka hadiisa itti baratan, afaan salaataa itti baratan, waa'ee soomanaa itti baratan, hajjii itti baratan, zakkaa itti baratan, sadaqaa itti baratan, maa achi dhufna, jara keenya? Maal taate, shamara keenya? Bar shamaruma akka teessanii Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi dhalche. Abaa Bakrii fi Umarii fi Usmaanii fi Khaalidii fi Bilaal, Maryam bintu Imraan, nabiyyii gartee ajaa'ibaa Maryam gartee Iisaa ilma Maryam dhalchite shamaruma. Rabbi irra haa jaalatu. Qur'aana keessatti shamarri suuratun nisaa suuraan dubartiidhaa jira boo. Suuraan dhiiraan jirtu Qur'aana keessa. Kabaja Rabbi isinii godhe, obboloowwan koo. Maaloo maal taatan? Guyyaa kam toobbachuu deemtan, jara keenya? Ani akka obboleessa keessan ka Islaama sabaa isin hima, waan feetan godhuu warra mirga qabdan. Yaa jara keenya, numa salaattan na fakkaata. Salaanni inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar jedha. Salaanni waan hamtuu fofokkottu irraa nama dhorka, yoo kanarraa isin dhorke namni salaanni keessan hin qeebalamu. Rabbii.